Jazaakumullahu khayran Sheek Ibsaa. Ammallee gaafii dabalataa ulfinni Laylatul Qadriin qabdu maali? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر nuti jedha Rabbi Qur'aana kana halkan Laylatul Qadrii buufne jedha. Addunyaa kanarra ulfinni Qur'aanaa ol kabajaa ol duniyaa kanarratti hin argamu. Waan kabajarraa fiixa kabajarraa dhuma jiru halkan Laylatul Qadrii keessa buusuun Laylatul Qadri ulfina guddaa qabaachuu akeeka. Qur'aanni Laylatul Qadrii keessa yeroo lama buufame. Tokko من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة في السماء الدنيا ومن السماء الدنيا من بيت العزة على قلب رسول رب العالمين محمد صلى الله عليه وسلم. قرآني هل كان ليلة القدر كيس يرو لما تقو لوح المحفوظ الرا من بيت العزة جدأمو كان سمي دنيا قبت أرقمو kallattii beeytii kanaatiin kan argamu jechuu istireetii beeytii kanaatiin. Beeyt al-Izza irraa qalbii Nabi Muhammad irratti illee sallallahu alayhi wa sallam Ramadaana keessa buufame iqra bismi rabbika alladhii khalaq ulfinarra. Halkan Laylatul Qadrii halkan malaa'ikoonni hanga cirracha lafaa biyyee lafaa kanarra heddummaatan samiiwwan torban keessaa gara ardii dhufan keessummaa jabduu ضيوف الرحمن بقيادة سيد الملائكة وأمين أهل السماء جبريل حبيب الرسل. إرقمتوتا في جالالي كان تري ربي الآنف إرقما كنت جدو إرقمتوتا في إلهي سيدنا جبريل الذي يحب رسول الله وأمته كان نبي محمدي في أمة إسان اللي جالة جبريل كهنجا قاف رسول ربي صلى الله عليه وسلم دنيا قباجرا نبي محمد فاتره كإرجع إسان برا ديما اللي نراهن شتين أدد وقعتين أمة محمد دبسو أمة محمد زيارو جبريل عليه السلام هل كان كان بفا هل كان ليلة القدر هل كان وجين نمني هل كان سن هجته خير من 1000 شهر وجين هل كان سن هجته مكمو waan baatii 1000 dalagamuu oli. Asitti wanni namni hedduun beekuu qabu baatii 1000 hiiknee waggaa 84 qofa jennee gabaabsuun dogongora Qur'aanaati miti. Qur'aanni Rabbi akkas hin jenne. Qur'aanni Rabbi kan jedhe khayrun min 1000 shahr. Arabni afaan isitti waan adadni yookiin lakkoofsi isaa hin beekamne daangaan isaa hin beekamne lakkoofsa keessatti balbala banuu yoo feete خير من 1000 شهر جت جاءكم تقو أولي جت رب جاءكم تقو أولي جت بل بني يسمالي جاءكم تقو هنجنه سنو أكاتا نيانا مأتي في أكاتا إخلاصنا ماتين جينكم نتقو أولي سنو والأبا هل كان ليلة القدر نما وقام مليون ربي سهري قجرة نما قري وقام مليون إبا تقو لكا أفتجرة نما قري إمونا ما جاءكم تقو قفا لكا أفتجرة نما قري موان جاءكم تقو لك أفتجرة بقدر نواياكم حقا لكي نيا كيسانيتين كنما في بدأسن إسني كنما والجالة أكما رسول ربي صلى الله عليه وسلم ولما قلتي الفن ليلة القدر كان إرقما ربي صلى الله عليه وسلم قال من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نمني هل كان ليلة القدر إيمانا وان دلقو كانني أرقد ربي برا واجب إساءة نجرة أجج إساءة نجرة جدي اتأمني صدقاء هل كان صدقته صلاة هل كان صلاته قرآن هل كان قرأ ذكري هل كان جدو خيري هل كان دلقو ربي ركاءته واحتسابا ربي رحرقته من يقرض الله قرضا حسنا نما ربي رته الرقته يجو نما ربي اتوان هر أدلقا جرو كان أكلك أتشد برسه har'asiif jecha dheebodhesiif jecha dhaabbadhe guyyaa ani itti haajame guyyaa an rakkadhe naa deebifte furdiftee guddiftee jettee rabbi irra yoo kaa'atte leelii dhaabbattu kan akka rabbi irratti herreegataa jirtu baankii ilaahiitti achi dabarfataa jirtu ihtisaaban jechuun hiikni isaa kana rabbii liqaa gaarii liqeessu jechuu rabbi irra lakkaa'achuu jechuu dabarsite halkan kun halkan. Zambii tee dabarte Rabbi sii araaramu ta'uu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam himan, sallallahu alaihi wasallam.